Majliisa ilmii ya daarul uluum caayaa too gaari burqaa beekumsaa nuuf raabsaa jirta jabaadhu abshiri dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota waadiin rabbii gaarii naaf jabaadhu sheekha kiyya qaali leenca toohidaa shee Usmaan Durrii naaf jabaadhu sheekha kiyya qaali leenca tawhidaa shee Usmaan Durrii. Majliisa ilmii ya daarul uluum caayaa too gaari burqaa beekumsaa nuuf raabsaa jirta jabaadhu abshiri dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota waadiin rabbii gaarii naaf jabaadhu sheekha kiyya qaali leenca toohidaa shee Usmaan Durrii naaf jabaadhu sheekha kiyya qaali leenca tawhidaa shee Usmaan Durrii. Eegalle maqaa rabbiitiin ergaa teenya nu har'a rabbii faarfamaa faarumsaa yoomiyyuu hin dhumne nurra nagaaf rahmataa sabuuf nu caalaa nabii keenyarra ergamaa insiif jinniif ergame addunyaa maraaf dhaloonni ilmi walirra dhaale dabarsaa jira risaalaan makkaa jalqabde gaafas nabii keenyarra amaanaa fuudhee namuu dabarsaa jirra walirra arraas amaanaa dhaalee Sheekh Usmaan dabarsu jira ragaa kennee fi ilaal waan barsiise dhaloota har'a akka dabarsee nutis ragaadhaaf dhufnee as jirra umrii dheeradhu ammallee barsiise siin jenna abshira umrii dheeradhu ammallee barsiise siin jenna abshira. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuudhaati gammanne toluuma rabbii guddaatiin turre nu arma abne malee osoo kaa ilmoo namootiin dhumnee dhabamne tanaaf nu shukrii rabbii keenya yoomiyyuun daganne ammaas diin islaam diin diin hundarraa hucaalu urkanne dandeeytii teenyaan beeyneen fudhanne rabbiin nuuf kenne nabii Muhammad fileen nuuf erge ergaa fudhanne ijaan arkuu yoo baannee sheekan keenyarraa baranne ijaan arkuu yoo baannee sheekan keenyarraa baranne waan isaan irra dhaalan dhaaluudhaaf mudhii hidhanne waan welkaan deemnu nu fuutu martuu irraa qicanne ifaa tawhiidaa isaan irra bolii hidhanne saniin jiruu fi jireenya keenya sirree tolfanne halaal hojjenne haraam laganne irraa fagaanne shakkii fi shirkiis firraa lakkifne fiinee baqanne rabbiin nu tolchuuf tolchee tottolchee sheekan nuu kanne jazaa isaanii waa galchuun dandeenyuuf maaluu hojjenne rabbiin nurraa galchuuf isaaniif firdausi kanne rabbiin nurraa galchuuf isaaniif firdausi kanne. Osoo diin rabbii barachuu baanne waywaa salphanne arraa borullee hongoo mudanne duubatti hafne sababa sheekaan keenyaatiin dukkoonarraa as baane jazaa jaraa firdawsiin galchuuf mootiin olaane jazaa jaraa firdawsiin galchuuf mootiin olaane. Dhufnee dhuftanii tan daarul uluum namuu afeerra yaa oomishamtoota daarul uluum urjii lafarra gammachuun tan teeme maal fakkaatti tan guyyaa har'a guyyaa baabaan kee Sheekh Usmaan Durrii si yaame har'a hadiyyaa qaaliin siniif qopheeyse fudhadhaan har'a ja'ee afeeree hundaa ilmaansaa bahaaf dhiharra bagaatti geeysan guyyaa akkaana gammachuu har'a ja'ee afeeree hundaa ilmaansaa bahaaf dhiharra bagaatti geeysan guyyaa akkaana argachuun carra gammachuun teeysan nuufis gammachuu jennee kongeera gammachuun teeysan nuufis gammachuu jennee kongeera. Fedhaa rabbiitiin argattan dubbiin arraatun carra ijaan yoo laallu namoota gaarii hin garre arra yayyaa dadhaaqaa warra nu dhiise deemee akhiraa mul'atanii dhufee yoon seenuu dirree xayyaaraa rabbiin haa toluuf warreen umriidhaan hin gaahin har'aa. Qubsuma isaanii haa taasisuufi firdawsi keeysaa bootaa gararraa. Majlisa ilmii ya Daarul Uluum cayaatoo gaarii burqaa beekumsaa nu raabsaa jirta, jabaadhu abshire. Dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota diin Rabbii gaarii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Sheekh Usmaan Durrii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca tawhidaa Sheekh Usmaan Durrii. Waggoota baay'ee baruun dabarsan barumsa irratti, ifiif barachaa khalqiis barsiisaa turan duratti. Osoo isaan akkanaan jiraniiti dingatatti 96 daarasoonni qaban lafatti. Isaa barachaanis barsiisaa ta'uu waahilitti. Waggaa 2f eega barsiisaadha turan achitti. Dachiin daraasaa fuudhuu dinnaaniif baay'ina siitiif. Sheekh Aadam Tuulaa ol baasan dhiirree xayyaaraatitti. Qaari'aa nyaachaa barsiisan dhiirree fi waahilittis. Dasaa mukaati majlisni isaanii kayyoo saniiti. Kan roobaaf qorraas irraa dhorkuu dhiise dhiisuu itti. San keeysa obsaan barsiisaa turan yeroo duraatiif. Sabrii san laale irraa nuuf guute mee arra laali. Gamoodha majlisni sheekha keenya kottuu ilaali. Yoo garte shukrii Rabbii galchiif yoo caalaa ya caali. Yoo garte shukrii Rabbii galchiif yaa caalaa ya caali. Abbaa gaarii irraa ilmii baratanii hiree toltanii, goota gootomsaa Sheekh Usmaan Durrii, qabsaawaa diinii. Kokkoo falchiisaa isin tabsiisa, akhlaaqa gaariin barsiisa diinii. Hayyuu gameeysaa ogeeysa daawaati Sheekh Usmaanii. Adeemsi isaanii waliin faalleessu tokkuma jecha fi gochi isaanii. Jireenya isaaniitiif hin butaaman, jiruu dhuunfaatiif hin jiraatani. Hawaasaaf taa'eetti yaada shayni guyyaa falkanis kan itti dhihaatu beeka kaani keessaahu daarasonni. Yeroo gariifaa dubbiin ni cimti kophaa bahanii, keessaahu waggoota jaarmayarraa turan jabduuni. Qabsoon isaanii takkaan dhaabbanne karaa hundaanii. Miidhagdee teessee ilmii barsiiftee asiin hin geenye. Miidhamte miidhaa yoo baatte baachuu garri hin dandeenye. Sibrii sibachaa sabriif sabaataa kan hin dandeenye. If dagachiiftee diiniif daleeytee asiin hin geenye. Rakkoo himaddee obsee fixadhees jettee hin teenye. Halkaniif guyyaa toohida yaamtan norman dhageenye. Bakoora yusbaattan tokkoon harka kallaafan keenya. Tooftaanas yaamtan ummata shirkii hinduu deema sheene. Kan isiniif daharasaa teeysanii sarkaan dandeenye. Qawmii jechaa fi gochaan isaarraa sirraan tatteenye. Tolaaf lolaanis dhugaatti himtan kan hin dhageenye. Shukrii Rabbiitii turree bubbullee kanarra geenye. Ibidda baannee siree ibidda gubbaarra teenye. Gubachaa laala sabbarre sabrii sabruun dandeenye. Firii sabriiti sanii guyyaa gartanirra geenye. Gammachuu guddoo tanaan wal garree osoo hin dhageenye. Akkan godaannee umrii nuuf laatee turreerra geenye. Ni beeyna nu waan sadoon barsiiftee asiin nun geenye. Qarreerra teessee mugaa nu teessee laaftuun nun teenye. Galaata keessaan nu marti nu waa galchuu hin dandeenye. Firdoosin nurraa hasibaa galchuu jennaas tatteenye. Mootiin dhageenyaa haan hin jenne ani isin hin dhageenye. Mootiin dhageenyaa haan hin jenne ani isin hin dhageenye. Majlisa ilmii ya Daarul Uluum cayaatoo gaarii burqaa beekumsaa nu raabsaa jirta, jabaadhu abshire. Dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota diin Rabbii gaarii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Sheekh Usmaan Durrii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca tawhidaa Sheekh Usmaan Durrii. Diin baruuf akka sadhaa liqimsan tan akka gaara. Biyyarra deeman kan beeyne biyya biyyatti qaara. Rakkootti dhuftuu sobsaan dabarsan ilmiitti xaara. Akka baruudhaan dhufee barsiise nu baase aara. Nuti duwwaa deemu diin nu kaa'e nu baase daara. Nu dhooqa keessa taphaan nu kaase nu baase gaara. Bu'aa Sheekh Uthmaan nu buuse ibsuuf hin baane karra. Nin ibsa jechuuf ibsuun dandeeyu yaadaan hin qaara. Lubbuun jiraannaan fedhii Rabbiitiin sin baasa aara. Kanarra laaltee nattiin ariini diriirsi nyaara. Seenaan Sheekh Usmaan seenaa dheertuudha, himan hin dhumtu. Rahaa jireenyaaf irraatti dhiisee biraa fagaatuun, haadhaaf abbaarraa fagaate kan qabne waan jiraatuun, carraan tolee fi yaabbiin iyyus waan jirtuun fakkaattu. Miilaan adeeman bulaa oolaadha karaan fagaatus, iyyaafachaa deeman boota ilmiin irraa tamsaatu. Dhageenyaan irraan hafan karaan dhiyaatus fagaatus, beelaa fi dheebuu waliin fageenyi boota hammaatus, sabriin utaalan saaltoo rakkoodha cinqiin jabaattus, mi'a ilmiitiif beelaa fi dheebuu waatti fakkaattu. Boota barnoota gayuuf bariinaaniif dura kaatu, kan keeshaa qarshii hin qabne tattiin bitee waa nyaatuun, kan kophee miilaa hin qabne osoo qoreen waraantu, qoreen dirtee kan gufuun dhoytee qeensa isaa buqqaaftu, if dura deeman ilmii barachuuf laaftuun hin baaftu. Dukkana deemuun ilmii baraanii nuuf tahan biiftu, sababa isaatiin sammuun xiyyaafte isan taate iftu, jazaa isaanii galchuun dandeenyu beekaanu martu. Firdausiin nurraa haa galchu Rabbiin tarraa olaantu. Firdausiin nurraa haa galchu Rabbiin tarraa olaantu. Yaa Sheekh Usmaan koo, kitaaba duwwaa yoom nu barsiifte? Waan yoomiyyuu nuun daganne sammuu keessan nu dhiifte. Yeroo duraatiif dirree xayyaaraa yoo nuun qubatte, shirkiin marfamtee dargaa walakkoo dhayxee dib jette. Toohida barsiisuudhaaf nin beeka rakkoo qunnamte. Yoon achi ilaalu har'aan si haahu wayyoo san taate. Da'awaa godhuufi teessee barsiisuuf murtiin ol kaate. Halkaaniif guyyaas qabsoon kuciifte hin beeytu ciifte. Ifiif gootomteeti gootummoote nullee dhaalchifte. Sodaa onneerraa nu qabnu hotte nurraa kuciifte. Shirkii mancaasuuf manaa nu baafte nu onnachiifte. Jannaatul Firdoos achitti siif haa taatu jazaante. Jannaatul Firdoos achitti siif haa taatu jazaante. Sheekh Usmaan ibsuuf jecha xiqqaata, ibsuun ulfaata. Jecha koo caalaa hojiitu ibsa, lalteeti garta. Hawaasaas jaaree gamoos ijaaree abdii dhaloota. Fageesse yaadee galma kaayyoosaa gahuuf tiraata. Dursee karooraa hojiin jijjiiruuf Rabbiin gayaata. Du'aa'ii cimsaa jedheetti dhamma tadaarasoota. Akkasiin jalqaba waan hojjechuu barbaade hunda. Isaan gayannaan hunduu laaftuudha, maaltu jabaata? Tanaaf halaalaa hojiin isaanii hunduu mul'ata. Irraa jaalaatu Rabbiin guddaan hojii isaa hundaa. Majlisa ilmii ya Daarul Uluum caayaatu gaarii, burqaa beekumsaa nuuf raabsaa jirta, jabaadhu abshire. Dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota diin Rabbii gaarii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Sheekh Usmaan Durree. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Sheekh Usmaan Durree. Wantiin barsiisuuf gaafas mudatta hanarra himamte. Waan gaafasii yaadadhe yaadannoo waan birna kaafte, sochii yeroo san sochoone jechaan hin dhumtu laafte. Ta'us yaadannoofni dubbatamti hin baddu hafte. Ta'us yaadannoofni dubbatamti hin baddu hafte. Da'waa badaanii akka goonu baatee nu baafte. Da'waa badaanii akka goonu baatee nu baafte. Qaamaan naannoyne daawaa akka goonu kaatee nu kaafte. Sibiiluu biiftuu daandii irra miilaan tarree nu neeyte. Dirree nu kaaftee ija ginnaatiif saamtees nu leeyte. Osoo dargaannuun waan feete jettu karaatti yaate. Osoo mootummaan qawwee nu gubbaa dhukaaftu baate. Dheerina tarree nu seennee deemnu laaltee sodaatte. Waan feete gootus bootaan laattuu fi laaltee tuffatte. Takkaa shir jettee ibduuba laaltee beeytu sodaatte. Makiinaa baay'een dhuftee fatnoyyoo buutee as guuttes. Sodaa hin qabdu ustee barsiiftaa hin naatu duutte. Yeroo si yaamtees baatee dubbiftaa mataa ol qabde. Wajjiin hasoytu yoo siin sodaatte mataa qaqabde. Ijaan na laalii dubbadhu jettoon yoo siin dadhabde. Wajjiin hasoytu haasa'uu baannaa mataa ol qabde. Nun deemsin jettus wajjiin hin deemtu nan dhiibtu jette. Amman deemuu boodaniin dhufaa deem jettaan lallabde. Hangaanumaafuu daraasotiin too barumsa dhabde. Jetteeti dhiiftee biraa ol seentaa alan lakkiifte. Onnee guutuudhaan shirkii raraaftee raaftee rakkifte. Tawhiida dursuun akkatti shirkii duubattan bifte. Olmaateen beeytuu sareen irrallee sidduutti dhufte. Olmaateen beeytuu sareen irrallee sidduutti dhufte. Tan shirkiif shakkiin aqlii hagoyte biiftuutti cufte. Tan shirkiif shakkiin aqlii hagoyte biiftuutti cufte. Ija ginnaatiif saamteetti wayyuus taatee dabarte. Arrallee yoo laalu na mul'atti achi asifte. Balaan rabbiin quban qabne buutu hujiin garsiifte. Kitaabaa fi gootummaas waliyyoo san nu barsiifte. Nus gootomsite gootummaan tante onnee nu goote. Hiriirri yoo san nu baaftu biiftu shirkii lif goote. Shirkiin dhabamtee biyyoo san hundoo too inni moote. Osoo harmeeqaan dhiibbaan si jirtu obsaan warroomte. Teessoo ibiddaa gubbaarra teessee haqaaf qabsooyte. Sabriin dabartee salxoo jireenyaa gubbaa nu taalte. Faajjii toohiidaa qottee gadhaabdee shirkii awwaalte. Abbaa biyyaa taate biyya hundaa leencaa yaamamte. Rakkoo yerootiif kan harka kennu fakkeenya taate. Tan ilma namaa silaaniif taate darmaan si nyaate. Yeroo sanduutaa lubbuun turte seenaftu baate. Anaatu beeka waan ati yoo san nurratti taate. Nam tokko taate dhalachuu keetti garaana nyaate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Barattootiin Sheekh Usmaan ammallee daran jabaadha. Akkaan qabsooytaan Khaaliqaaf khalqii wal barsiisuudhaan hawaasa bal'aa waan sheekharraa dhaaltan dhaalchisuudhaaf halkaniif guyyaa boqonnaan qabdan dheeraa dhalaadhaan barachaadhaati rabbii barsiiftan xiqqaa guddaadhaan ifiif jabaachaa sheekhaas jabeessaa jirtan gamtaadhaan warreen qottaniif warreen dhuftaniis sichi ganaadha. Amiirrotaa fi barattoonninis jazaa argadha. Karattiin hafeen kulli waan gaarii jirta yaadaadha. Karattiin hafeen kulli waan gaarii jirta yaadaadha. Badhaasa biyyaati ulamaa'ii rabbiin nuuf kenne. Jiraatu diiniif bahee ifaajee obsaaniif kenne. Duruma kaasee ifaajin isaanii tan jechin finne. Ijoollummaa isaanii haadhaa fi abbaa biratti hin finne. Gargar fagaatan ilmii funaanuu irraa duuban jenne. Miilaa fi dheebuu irra qunnaman quufan filanne. Ifii barachuu nullee barsiisan irraa baranne. Jiruu hawaasaa ulaamaa teenyaan ifaa arganne. Hin toltu biiti isaan hin jirre garree hubanne. Isaan qabaachuutu nuuf badhaasa tahuu hubanne. Umrii isaanii nuuf haa dheeressu jechuu kadhanne. Majlisa ilmii yaadaan uluun caayaatoo gaarii. Burqaa beekumsaa nuuf raabsaa jirta, jabaadhu abshire. Dhaaltee dhaalchisaa jirta dhaloota diin Rabbii gaarii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Shee Usmaan Durrii. Naaf jabaadhu sheekha kiyya qaalii, leenca toohidaa Shee Usmaan Durrii.